sagalee tokko hin qabdu mootummaa keessatti illee sagalee hin qabdu alatti illee baatee sagalee hin qabdu aktivistii taatee illee tokko taatee hin jirtu aktivistii gosa adda addaatu faffacee jira aktivistiin keenya wal nyaata sagalee tokko ta'ee ummata du'aa jiruuf sagalee ta'uu darbeetu har'a ofii isaatii deebisee wal nyaata waraana bilisummaa Oromoo fudhadhaa waraanni bilisummaa Oromoo jaallemman rootiin hoogganamu jabaatee gaafa ni cimu waraana biraa immoo kan faqqadaa immoo biratti jaaru mee wanti Oromoon qabu wanti tokkummaa qabu natti hima cherchiin Oromoo gaafa jabaatee kee namni 100 ga'u cherchii biraatu biratti banama laaffisuudhaaf maskiinni sheekii Oromootiin salaachifamu tokko gaafa jalqabamu sheekii biraatu immoo maskiida biraa biratti bana wanti Oromoon qabu akka kana dakka nu godhaa jiru akka kana nu facaasaa jiru nu facaasanii sagalee keenya facaasanii isa booddee haadha keenya abbaa keenya obbolaa keenya qeeratti ajjeesuu jalqaban pirezidaantii keenya miti kani naannoo isaanii keessa dhaqee birrii miliyoonii 100 kenneef kinoo har'a gaafa daangaa darbanii dhufanii morma ijoollee Oromoo muranii footootiin ka'an dubbatanii ajjeecha har'a godhamaa jiruu fi warra kanatu godhe birrii miliyoonii 100 baatanii xiyyaaraan naqanii kennaniif salphina kanatu nu keessa jira akka barbaadan nuti taphatu haati Oromootu boessu maatiin Oromoo utuu ajjeefamu gaddi Oromoo keessa utuu jiru Boorana keessa utuu beelaani miti Baalee keessa utuu beelaani miti Horroo keessa utuu Oromoon buqqa'u miti pirezidaantiin naannoo Oromiyaa birrii miliyoonii 100 baatee kan inni geesseef har'a birrii sanatu Oromoo ajjeesaa jira har'a birrii sanatu morma ilmaan Oromoo irraa muraa jira qabdii kennaniif muummichi ministeera Itoophiyaa yeroo darbe maal jiran Dr. Abiy Ahmed ፋኖ ለአማራም ለኢትዮጵያም ኩራት ነው ምን ጥያቄ የለው በጀግነት ተዋግቷል በጀግነት ይዋጋል ወደፊትም እሱ የአብይን ውዳሴ ሙገሳ ጠብቆ የሚዋጋ ሳይሆን አገሩ ወዶ የሚዋጋ ስለሆነ ከተነካችበት አይቆም ወደፊትም አርጓል ያደርጋል እያደረገም ነው ያለው ይሄ መመስገን አለበት መወደስ አለበት መከበር አለበት ፋኖ ጠቅላይ ሚኒስቴርን ፋርሰን ከነምኒ ሐረከን ልማን ኦሮሞ ዱጉ ጋጅሩ ሐረም ሞርመ ይወለ ኦሮሞ ከሙራጅሩ ሃደ ኦሮሞ ከምቦሲሳጅሩ keenya kan gubaa jiru warra kana miti warra dheengadda pirezidaanti Shimallis Abdiisaa birrii miliyoonii 100 baatee fi dhaqe miti qabdii kennanii fi galan miti horii kana faarsaa kanaan har'a Oromoo Wallaggaa ficcisiisaa jiru Oromoo Wallaggaa irratti immoo dhaabbata sitti hin fakkaatin har'a yoo tokkoon kee bakka jirtu kaatee jara kanaan hin mormine borqee kee qaqqaba borsi qaqqaba Wallaggi qofaatti waan isaan godhen qabu Wallaggi qofaatti waan isaan miidhen qabu daangaa darbee dhaqee jara kanan dhoofne yeroo isaan beelaanii dhufan ofitti qabee simatee fi lafa kennee fi jiraachise malee har'a yoo ati ka'uu baatte har'a yoo ati wanta kana fuuldura dhaabbachuu baatte inni mootummaa keessa jirtu inni Harargee jirtu inni Arsii jirtu inni Baalee jirtu borqee kee dhufa inni Jimmaas dhaggeeffatu sinan kaaku bor kutaan Oromoo sabaaf sablammii gidduu hin jirre hin jiru sabab sablammii gidduu jirra hundi keenya harraga yeroote gadi baatee ajjeechaa uummata Oromoo Wallaggaa irratti raawwachaa jiru kan yoo harra gadi baatee hin balaaleffattu ta'e qe'ee tokkoon kee qaba sibraga siyaasa naasaa jira mitan du'i hadhaabbatu naasaa jiran warri hidhatee jiru walalolu walitti dhukaasu akka barbaadan wala godhan uummanni nagaa qe'ee irratti ajjeefamaa jira ummata nagaa manni irratti gubachaa jira ijoolleetu abbaa malee hafaa jira ijoolleetu haadha malee hafaa jira kun sitti nagaamu ta'ennaan namummaa keessaa baateetta jechuudha ራሱን ለመከላከል ብሎ ያጠቃ ኃይል አለ ያ ኃይል የራሱን የአማራ ፋኖ ብሎ ይጠራነኝ ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊትም ይተማመንበታል የፌደራል ፖሊስም ይተማመንበታል ተጨባጭ መረጃ ነው በነገር ወረከ ነጋ ሐረ ወር ሰበከኛ ፊጣጅሩ ሰበከኛ ቀየራ ቡቅሳጅሩ ለፈከኛ ሳማጅሩ ብየከኛ ሳማጅሩ አቶ ማል ጎዳጅርት ወልኛቻ ጅርት ወል በላለፈጃ ጅርት ወልት ዱኳሳ ጅርት ገሩ ቀንከ ቡርጃጃ አጅር ቀንከ ዱጉጋማ ጅር እንደ መንግስት ኃላፊነታችን ይሄንን ኃይል እንዲህ አይነት አደጋ ሊያመጣ በማይችል መልኩ በራሳችን
በመንግስት የመከላከያና የፖሊስ ኃይል ማድረግ ቢያቀተን ዜን ማህበረሰቡን አሰባስበንና በየአካባቢ ያሉ ማህበረሰብ ራሱን ሊከላከል በሚችልበት እንኳን መንገድ አስታጥቀን እነኝን እብዶች ማስቆም መቻል አለብን ብያ እን ኢዜማ እን ግንቦት ሰበኒ እን ብልጽግና ከሳ እን ብያላ እን ብየ ከሳ ሰገሌ ተኮን አካከናን ስረት ካን ሰገሌ ተኮን ስረት ቦባ አጅሩ ሰገሌ ተኮን ሰበከረት ቦባ አጅሩ አቶ ማለት አጅሩ ሜዳበዳሜ ወልጋፈዳሜ ተኮን ከሰን ሀረ ወር መቃ ኦሮሞቲን ሶቾተን ዳምኒ መቃ ኦሮሞቲን ጅሩ አክቲቪስቲን መቃ ኦሮሞቲን ዱበቱ እን ብየ ገገሲቱ inni aango qabdu inni aangoon qabni inni miidiyaa irra jirtu inni biyya keessa jirtu inni biyya alaa jirtu har'a yeroo ummanni oromoo wallagga akka kana qeesaa irratti duugamaa jiru ati maal godhaa jirta mee of gaafadhaa mee bolota ko miidiyaan maqaa oromootiin ani miidiyaa sagalee ummataa ofiin jedhu OBN har'a maal hojjechaa jirtu ummata miti har'a ummanni wallagga irraa dhumaa jiru kun saba keessa miti dhiiga keessa miti isinitti nagaamu horiidha saawwaa ummati kun sagalee ummataa ofiin jettan afaan ummatichaa dubbattu maal taa ummata kanaaf sagalee yoo taatan maal taa ummata qeerraa buqqaa jiruuf yoo dirmattan maal taa maal isin godhe wallagga makan maal isin aarse wallagga makan hamma Tigraay bo'aa turtan wallaggaaf bo'aan jirtani qofaatti maal isin godhe wallaggi mootummaa darbe keessatti maal isin godhe wallaggi revenge isin ba'aa jirtan isa kam haluu isin ba'aa jirtan isa kam mootummaa dargii keessatti isin miidhamoo mootummaa wayyaanii moo mootummaa Haile Sillaasee hamma kana ummata kanatti garaa jabaattan ስለዚህ ህፃናትን ከሚገድል ህፃናትን ከሚያርድ ንጹሃን እናቶችን አባቶችን ከሚፈጅ ለፍቶ ጥሮ ግሮ ከሚኖር ህዝብ እያገተ በሚሊዮን ገንዘብ ከሚቀበል ቡድን ጋር ጠረጴዛ ላይ ስትቀመጥ መጀመሪያ ራስህን ወደዛኛው ደረጃ ነው መታወርደው ስለዚህ ከእንዲህ አይነት ቡድን ጋር ከሽፍታ ጋር እንዴት አድርጎ መነጋገር እንደሚቻል አይገባኝም lolli harra wallagga keessatti jalqabe morma inna maamuru wallagga kee jalqabe mana qotee bulaa wallagga keessatti gubuun jalqabame kuni waan akka tasaa jalqabe miti dura miidiyaadhaan propaganda oofaa turan dura miidiyaadhaan sagaleen walii ta'anii ummata kan irratti bobba'aa turan atoo saba keetiif dirmatte saba kanaaf guyyaa tokko haasofte mootummaa keessa jiraachuun kee rakkoon qabu naaf mootummaa keessa jiraachuu kee takka yakkaatti hin fudhadhu yeroo xaqalaa ministeeriin akka kana warratti faannoo kana faarsee ummata keenya irratti bobba'u ati inni paarlaamaa keessa jirtu ati inni ummata kanan bakka bu'ee achi jira jettu ummata kanaaf dubbattee beekta ummata kanaaf haasoftee beekta ummata harra qeerraa duguugamaa jiruu fi sagalee taatee beekta ወለጋ ሀገሬ ነው የት ነው ሌላ ሀገር ያለ ወለጋ የተወለድኩበት ቦታ ነው የኦሮሞ ብቻ ያደረገው ማን ነው እንዴ ኦሮሞ ብቻ ነው የሚኖርበት ያለው ማን ነው ለኦሮሞ የሰጠው ፈጣሪ ነው ማን ሰጠው ለኦሮሞ ወለጋ አጄቻን har'a wallaggaratti geggeeffamaa jiru sababii isaa wallagga ta'an miti wallaggaan kan oromoo duwwaa miti jechaa jiru oromoo harkatti falmaa jiru malee wallaggaa irratti falmaan jiran qaama keeti wallaggi dachii keeti wallaggi taakkuun tokko wallaggarraa fudhatamu dachii biyya keeti taakkuu tokko sirraa fudhatame lubbuun tokko wallagga keessatti baatu lubbuu ilma oromoo tokko tube wallaggaan የኦሮሞ ማን አደረገ ሲንጀቻ ጅሩ መለ ወለጋን የወለጋ ማን አደረገ ጀቻ ጅራ ደችቸ ስርከት ፈልመቻ ጅሩ ቄሰነ ስርከት ፈልመቻ ጅሩ ልቡ አችረ ጅሩ ኦቦሎታ ከ ኢጋከ ለሚ ከ ተድጉጋ ጅሩ ሐረ hindubbatu harra sagaleen taatu harra sitnagamu balbala tokkon kee dhufeega wallaggaan dhiisi magaalaa finfinnee keessatti alaabaa oromoon fannisuun sirrii bitedhanii mana barumsaatti dhagaa guuran agarte ilaali kun magaalaa finfinneeti naannoo mana barumsaatti maaliif alaabaan oromoo fannifama jedhanii mana barumsaa isaan dhagaadhaan caccabsan sii dhufeera finfinneetti isa wallagga fagootti ilaaltu miti yeroo dheengadda isaa wallagga keessaa haadha oromoo akka kana godhan dirooniidhaan gattuman faannoodhaan lafarratti gattuman mormarraan buran harkarraan buran callistee ilaalte har'a finfinneetti sii dhufaa jira balbala kee ga'ee jira sirraan hankaaku
sirraanan kaaku rafaa jirtati shubbisaa jirtati daankiraarra jirtati wallaggi har'a aarsaa oromummaa kaffalaa jira har'a sagalee hin taaneef fagootti har'a hin gaddineef fagootti har'a hin dirmanneef fagootti ummata buqee har'a dunkaana keessa bulaa jiru waggaa arfan darbe kanaaf ati waan tokko hin gooneef balbala kee geega ይህ ፊደል በተለይ የኦሮምኛ ቋንቋ ማስተማሪያ ፊደል እንዲሆን መሰራት አለበት ቅድም እንዳልኩት ነው ከነዚህ ነጮች የተመጣ የላቲን አልፋቤት እየተጠቀምክ አንተ በዛ ደረጃ መስዋዕትነት አያል ቅድሚያቶች ከፍሎ ያዳኑትን ፊደል ወደ ጎን አድርገህ በአገልግሎቱም በስራውም ቅድም በተገለጸለት ቴክኒካል ነገር ከላቲን አልፋቤት የበለጠ አቅም ያለው ፊደል ጌታ ሆነ እንዲህ አይነቱን ነገር አፍርሳ እንዴት አርገህ ነው በጋራ ከነጮች አላንስም በሚልላ አገርህን ለመገንባት የምትነሳው ያንን ነው የሚያሳጣ ለዚህ ነው ይሄ ነገር የፈለገውን ያህል ትግል ቢጠይቅም በዛ መንገድ ስራ ላይ እንዲውል መታገል ይጠይቃል ብዙ ደግሞ በነፊቶች አሉት ብዬ ነው ማምኑ በዚህ ፊደል አማካኝነት የሚሰጥ የኦሮምኛ ቋንቋ ትምህርት ከኤሌመንታሪ ጀምሮ እስከ ሁለተኛ ደረጃ መጨረሻ ድረስ አማርኛ ቋንቋ አፍ መቻው በሆነ ህዝቦች ዘንድ በግዴታ እንዲሰጥ የሚደረግበት ሁኔታ መፍጠር ይቻላል ተመሳሳይ በሆነ መንገድ ኦሮምኛ ቋንቋ መፍቻ የሆነ ህዝቦች በሙሉ አማርኛ ቋንቋ በተመሳሳይ ኮምፐልሰሪ በሆነ መንገድ ያንን ሳይጨርሱ ሳያውቁ ወደ ሌላ ክፍል እንዳይገቡ የሚያደርግ የድሮ ትምህርት ስርዓት አለ በዛ መንገድ መሄድ ይቻላል ኡመተ ሰወለገ ከሳዱ ማጅሩ ምት ኡመተ ሰቀራ ቡቃጅሩ ምት ሐራ በልበለ ከሲ ጋጅረክ ነው አፋን ኦሮሞ ቁቤላትን አቲ በረቶከትን በረነስ ጎቹዳፍ ደም ዋን ዲጊ ሜቀት ደንገሌ አስጌ ዋን ሉቡ ቀብሳውታ ሜቀ ኢቲቤ አስጌ ሐራ ከነ ስርካ በለሱፍ ደም አላባ ከፍንፍኔ ከሰዳባቹ እንደንደሱ አፋን ከቲም በረቹ እንደንደሱ ከነስረት ጎደሙዳፍ ደም ማሊፍ ሐርከ መረቴ ተሰላላ ጅርት ዋን ወለገት ታአጅሩ አርሳ ኡመን ወለጋ ከፈላ ጅረን ዋተኩ ስብረትን ፈካነ ዱበቻፊ እንጅርቱ ሃሳአፊ እንጅርቱ ቆዴ ጅርተጋ በልበለ ሲሩ ሩኩታ ጅር ዋን ሐማቱ ስተደሙዳፍ ደም ዋን ሐማ ስተደሙዳፍ ደም አጅር ሰናን አበተ ሲትን ፈካቲን ሞርበጆሌ ወለጋ ሙሩን አበተ ሲትን ፈካቲን ዱቢን አባ ኦሮሞ ሃደ ኦሮሞ ወለጋ አጄሱን አበተ ሲትን ፈካቲን ሲዱፋ ጅራ የግዕዝ ፊደል በሚጠቀሙ ህዝቦች አካባቢ በምንም አይነት መንገድ ከሀገራዊ ቋንቋዎች ውጪ ኦፊሻላዊ ለሆነ ነገር ማለትም የንግድ ተቋማት መሰየም መንገዶችን ሌሎችንም ተቋማት እንደማይቻል ስራዬ ተብሎ የተሰየሙት ስማቸውን በተወሰነ ጊዜ እንዲቀዩ እንዲህ አይነት የራሱ ክብር ለቋንቋ የማይሰጥ ከነን ሲዱፋ ጅራ ከነ ፉንዱረ ዳበተው ምን ወለጋ ከናፈ ጀፈማ ጅራ አትከሩ ቁበን ቀብዱ ሀር አድጋ ብራ ከሰ ጅርታቲ ዳንክራ ብራ ከሰ ጅርታቲ በልበለ ሲሩ ሩኩታ ጅራ ኢልማን ከ ከነ ቦዴ አፋን ከ ከሰን በረነ ጎደሙዳፍ ደማ ጅራቹን ከ ከነ ቦዴ ነመሸክሲሳ ማለደ ኦሮሞ ማለደ ሞቱማ ከሰ ጅርቱ ማለደ ዳባ ደዳ ከሰ ጅርቱ ማለደ እኒ ብያ አላ ጅርቱ ማለደ እኒ ብያ ከሰ ጅርቱ ከነ ጫላ ማለ ጉዳፍ ደምቱ ሀገኒ መነ ከሰን ከሰ ኦልገሌ ስሬ ከሰን ጉባገው ሄዱ የመጀመሪያ የኦሮሞ ፖለቲካ ከመጀመሪያም እንዳለው ካነሳሱ ወደ ኋላ ሂደህ ስትሄድ በጎሳ የተከፋፈለ ነበር በዚህ ለኦሮሞ ትልቅ ባለውለታ ተብሎ መጠቀስ ካለበት አጼ ምኒልክ መጠቀስ አለባቸው ኦሮሞ አሁን ያለው ወደ አንድነት አጼ ምኒልክ መጥተው ያንን ሂደት ባይፈጽሙት ኦሮሞ እርስ በርስ ተዋግቶ ያልቅ ነበር ስለዚህ በዛ ደረጃ በጣም የተከፋፈለና እርስ በርስ በየጊዜው በጎሳ ጦርነት እንትን የሚሉ በዋነኝነት በውሃና በግጦሽ መሬት በምን በመሳሰሉ ከነሲፍ ለለቡ ገራገሩማ ከሲ ለለቡ አከቲ ወልቲ ቦአቱርተ ሲለለቡ አከቲ ለፈረት ወልወልቱ ሲለለቡ አከቲ አዳም በባቱ ሲለለቡ አከቲ ኩታን ገርገር በባቱ ሲለለቡ ዋይ ኢትዮጵያ ጋፈ ካሰንገሩ 3000 ዓመት ታሪክ ያላት ኢትዮጵያ ተከባብራ ተፈቃቅራ የምትኖር ሲንጀር ኦሮሞ ብረጋፈ ደቆገሩ አዳን ሲበባሱ ኢሱ መሐመድ የማጅሩ ኢኒ ካን ሹብሳ ወለገ ከሳ ጋፈ ሃቲ ኦሮሞ ቦስ inni kan waan biraa keessa jira wallagga keessa gaafa abbaan oromoo boo manni qotee bulaa keenya gaafa gubatu
kana keessaa bu'aa argatu. Mootummaa naannoo Oromiyaa mootummaan jedhu magaalaa Finfinnee bakka jiru keessaati televizyiiniin kun galliqifamu. Seeratti dhiyeessanii dhaabsisiisuu wallaalanii miti. Achi keessaa bu'aa argatu isaanis. Wal loluu kee keessaa bu'aa argatu isaanis. Wal nyaachuu kee keessaa bu'aa argatu isaanis. Gaafa tokko duu tokko harka marachuu kee keessaa waa argatu. Akkasitti umuriin isaanii dheerata. Yoo ati tokko taate garuu umuriin isaanii dheeratu sagalee tokkoon irratti kaata. Gojjamiif Gondar adda ba'ee beekan siin jedhaniin beekan. Walloodhaaf Gojjameen adda adda jedhanii siin beekan. Garuu Oromoo addaan sii babaasu. በሃይማኖት ደረጃ ልከፋፈለው ትችላለህ። ስፔሻሊ አሁናዊ ፖለቲካው ዋና ትኩረት ስለሆነኝ ምሳሌ አሁናዊ ፖለቲካውን በሃይማኖት እንየው ካል ፕሮቴስታንት አለ፣ ኢስላሚክ አለ፣ ኦርቶዶክስ አለ። ፕሮቴስታንትና ኢስላሚኩ በጣም ከፍተኛ ፍትጊያ ላይ ያሉበት ወቅት ነው አሁን። ኢስላሚኩ በነ ጀዋርና በነ ምናምን የሚመራው ብለህ ልትወስደው ትችላለህ። ፕሮቴስታንቱ በነ አብይ አህመድ በእምነት ደረጃ ነው። ኦርቶዶክሱ ከስልጣን ተገሏል ሙሉ ለሙሉ ኦሮሚያ ላይ አማራ ነው ምናምን የሚለው ሐሳብ ተደርጎ ከስልጣንም ከምንም ብዙ ባለስልጣናት በዚህ የተነሳ ሃይማኖት እስከ መቀየር ወደ ፕሮቴስታንት እና በጣም ከፍተኛ የሆነ ሽኩቻ አለ በእምነት። ይሄ ቀላሉ አንዱ መነሻ ነው ኦሮሞ ፖለቲካ ላይ መከፋፈሉ። ይሰከናኑ ጎፔሳ ጅሩ አመንቲ ነከተ ወልቲ ቡቱ ገንዳ ነከተ ወልቲ ቡቱ ጎሳን አከተ ወልቲ ቡቱ halkani guyyaa kanasi lallabam biyyatti keessa jiraatani biyya seeratti jirtu sana keessa taani akka kana olola ummata irratti oofu. Mootummaa Oromootu jira jettanii warri harka marattanii jirtan olola gadheetu Oromoo irratti oofamaa jira. Oromoon akka baranaa salphateen beeku. Obbidiyoo jennee dur arrabsaa turre abbaa duulaafa. Maaloo obbo abbaa duulaa dhiifama nuu godha. Dhiifama nuu godha. Akka kana Oromoon tuffatameen beeku. Har'a warri Oromoo arrabsutu baay'ate. Warra Oromoo xiqqeessitu baay'ate. Warra Oromoo mormarraa muruun dhufe har'a. Mootummaa Dr. Abiyyi faa keessa. Mootummaa Obbo Shimallis faa keessa. Maal kun salphina guddaadha. Beeta mangistii keessatti Oromoo arrabsuun. Walaloodhaan Oromoo arrabsuun. Miidiyaa banatanii Minilik miidiyaan bara wayyaanee keessa hin jiru. Bara abbaa duulaa faa akka kanan salphanneem Oromoon. Hidhaana jiraatu ajjeechaana jiraatu malee Oromoon jumlaadhaan salphateen beeku. Abbo abbaa duulaa cubbuu keessantu nu qabate. Bara Oromoon dammaqee bara Oromoon aangoo qaba. Qabsaa'onni Oromoo biyyatti galan jedhamee bara Obbo Shimallis faa kana keessa Oromoon salphatee bara wayyaanee keessan salphanne. Lolli har'a ka'ee kun bara sanas ka'ee ture. Oromoon garuu akka kanan salphanne. Seenaa keessatti akka salphatee hin beeku. Dirooniin akka kana tumamee hin beeku. Xiyyaaraan akka kana tumamee hin beeku. Qeesaa irratti akka kana ta'ee hin beeku Oromoon. Manni irratti gubatee akkas salphatee hin beeku. Bara wayyaanee keessa naannoo Sumaalee keessa Oromoon buqqee akka ammaa kanan salphanne. Inariyan deemaa jedhanii ofirraa buqqisan malee akka ammaa kanan salphifne. Akka ammaa kana mormalmaan Oromoo footoo waliin hin kaane irraa muranii. Maali kana mootummaa Oromoo ofiin jettaa? Kana jiranaala Oromoo ofiin jettaa poolisiin naannoo Oromiyaa salphina keetiin kun hin salphatte mati. Hin salphatte Obbo Shimallis. Gaagura onaa taate Obbo Shimallis. Barati Oromoo bushitu keessa ilmaan Oromoo akkas ta'ani Obbo Shimallis. Politika barbaada itti amanan. Waan barbaadan duukaa adeeman garuu ilma namaatu mormirraa citee akkasittiin footoo ittiin kaanim. Jabana keetii Dr. Abiyyi. Jabana kee keessa ilmi namaa akkas salphate. Seenaa keessatti Oromoon yakka akkasii dalageen beeku. Oromoon yakka akkasii dalagateennan an Oromoon ofiin jedhee iyyuu ni madhu. Ilmi namaa ulfina qaba. Ajjeeste erga ajjeeste maal goota mormarraa fuutee footoo ittiin ka'uun. Waan kanaan dura seenaan dhagaa turre har'a sirrii akka ta'e ilmaan isaanii nutti mul'isan. Wal jibbiinsa siyaasaa irraan kan ka'e maqaa wal balleessu waa'ee harma muraa waa'ee harka muraa jechaan ture akkas jedheen baay'ee of shakkaa ture. Dhugaa ta'uu isaa nama garuu mirkaneeffadhe. Dhugaa ta'uu mirkaneeffadhe. Hin salphattan Obbo Shimallis Abdiisaa kun hin salphatte uummatatti arra bushaa turuttu akkas ta'aa jira. Dr. Abiyyi kun salphina keeti. Uummatatti dheengadda afaan keetiin dubbatte qubee na barsiisan yeroon bishaan gaafadhe aannan naa kennan jette. Har'a galanni isaa kana ta'e. Salphina keeti kun
hin salphattan. Jeneraalonni maqaa Oromootiin jirtan kun hin salphattan. Salphina keessani kun. Obbo Daawud Ibsaa kun salphina keessan. Jawaar Mohammad kun salphina keeti. Profeesar Mararaa kun salphina keessan. Uummata keessantu har'a akkas ta'aa jira. Waa takkitti isinitti fakkaachaa hin jiru. Warri mana maree keessa jirtan, warri uummata kana bakka buune jettanii jirtan, salphina keessan kun. Wanti har'a uummata Oromoo Wallaggaa irratti raawwachaa jiru kun waan kanaan dura uummata Oromoo Walloo irratti raawwachaa turre seenaan dhageenye har'a ijaan agarre jaarraa 22ffaa keessatti. Gara jabina akkasii argeen beekon.